بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ووالاه. أما بعد، إن شاء الله تعالى كتاب تجويد المصور mata duree waa'ee furdisuu fi qal'isuu jedhurra jirra jechuudha. Tafkiimu wattarqiiq, qal'isuu fi furdisuu. Qubeeleen gariin ni furdatan, qubeeleen gariin immoo hin qal'atan. Qubeelee furdatanuu qubeelee qal'atanuu kana yoo bareechanii addaa baasan malee waan wal miidhuu qaba, qaraatii nama dura miidhuu qabaa jechuudha. Hin dhagahamaa miti sagaleen. Sagaleen dhagahama. Ashee. التفخيم والترقيق، furdisuu fi qal'isuu. Furdisuu fi qal'isuu. التفخيم لغة، تفخيم jechuun لغة akka seera luga afaan Arabaatti التعظيم waan tokko guddisuudha. تعظيم الشيء waan tokko guddisuudhaani tafkhiima jedhan. واصطلاحا ammoo akka seera tajwiidaatti huwa tafkhiima ka jennu kun, qubee tokko furdisuu ka jennu, simanun gabbina yactari alharfa qubee haguugu, simanun gabbina yactari alharfa qubeerra dhufu, qubeerra dhufu, gabbina wahii kan qubeerra dhufu. Fayamtali'u alfamu afaan keenya ni guutama, bisadaadihi sagalee isaatiin, sagalee isaatiin afaan keenya guutama, sagalee isaatiin afaan keenya guutama. Wadhaalika suni wanni kaminni, wadhaalika sun wanni afaan keenya guutamuuf, litadayyuqi alhalqi laagaan keenya waan dhiphateef. Amma suuraa irratti ilaalaa deemuun bareeda. Simanun gabbina fayamtali'u alfamu afaan keenya ni guutama jedhe, bisadaadihi sagalee isaatiin, yookaan gowwee moo maal jedhan dubbatan, eega sagaleen ba'ee booda wanni tokko iyyuu isanan. Alaa kulli haal sagaluma sagalee isaatiin afaan keenya guutama. Kunoo sagaleen isa gadi garagale kana, xiyya gadi garagale kana ni argitanii miti? Xiyyoowwan gadi gaggaragale kana hundi isaa sagalee isa jechu, sagalee gadi garagale isa jechuun sagaleen isaan guutama. Wazaalika suni litadayyuqil halqi laagaan keenya wanni sagaleen asitti guutamuuf maali? Waan laagaan keenya dhiphateef. Kunoo laagaan keenya asitti dhiphataadha, arrabni dhaqee laagaa keenya dhiphisee jira. Watasa'udi sawti harfi sagaleen qubeedhaa waan ol koreef jechu, ol baheef, ol godhateef, ilaa qubbati alhanaki al'a'laa gama dhooqa a'ama keenya oliitti. Kunoo sagaleen keenya asiin ol ol sadiin la xiyyan agartanu, sagaleen keenya waan ol godhateef jechu. Sagaleen jira yookaan na baasee deebi'e hanga isaa dhageeffadha. فيمتلئ الفم تكيس الراء. Yaa hayya hayyu. Hayyee. Fayamtali'ul famu, afaan keenya ni guutama, bisadaadihi jedhe, sagalee isaatiin ni guutama jedhe, sagalee qubee saniitiin. Wadhaalika, suni wanni afaan keenya guutamuuf, litadayyuqil halqi, waan laagaan keenya dhiphateef, dhiphina laagaa keenyaatiif arrabni akkana dhiphisa jechuudha. Fakkeenyaaf ho'a fudhan, arrabni keenya dhaqee dhiphisa jechuudha. Watasa'udi sayti alharfi, sagaleen qubeedhaa waan ol godhateef, ol baheef, ilaa qubbati alhanaki, gara dhooqa a'ama keenyaa kunoo sagaleen asiin ol godhataara jechuudha. Wahuwa qubbatul hanak jechuun mustahaqqul isticlaa, haqa qubee isticlaatii jechuudha. Wahuwa jedhe, furdisuun kun jechuun furdisuuni, furdatuun suni mustahaqqul isticlaa, waan huruufni isticlaadhaa haqa godhate jechuudha. Huruufni isticlaadhaa maal haqa godhata? Furdatuudha haqa godhata jechuudha. Fakkeenya, harfun mufkham, qubeen furdifamaa ta'e, masalan alqoof, qo qo gaafa jennu sagaleen keenya as keessa guutamaa, laagaan keenya immoo akkanatti dhiphata jechuudha. Ashi, tafkiimu wa tarqiiq. At-tarqiiqu jedhe, tafkiima dubbannee kaane. Amma immoo tarqiiqa. Tarqiiqa jechuun huwa inni nuxuulun jedhe. Faallaa tafkiimaati. Nuxuulun qal'ina yookaan huqqina, yactari alharfa, qubee irra dhufu, falaa yamtali'u alfamu, afaan keenya hin guutamu, bisadaadii, sagalee isaatiin. Wadhaalika, suni, licadami, waan dhabameef jecha, tadayyuqi alhalqi, dhiphinni laagaa keenyaa waan dhabameef, asirratti dhiphinni hin jiru hedduu. Wacadami tasacudi sawti alharfi, ammas wacadami, waan dhabameef, tasacudi, ol godhatuun, sawti alharfi, sagaleen qubee, ilaa qubbati alhanaki, gara dhooqa ama keenyaatti. Amma gaafa qubee harfun muraqqaqun jedhe, harfii qal'ifamaa ta'e, masalan alkaaf, kaaf haa dubbannu, ak kaaf gaafa jennu sagaleen keenya ol hin godhatu, akkasamma hinuma baha malee jechuudha. Ilaa qubbati alhanaki, gara dhooqaa afaan keenya, qaama keenyaatti. Wahuwa jedhe, qal'isuun suni jedhe, tarqiiqni, mustahaqqul istifaal, haqa godhatamaa qubee istifaalaati, waan qubeen istifaalaa haqa godhatu jedhe. Amma asirratti dhaabna. Shaklul fami jedhe, shaklul fami bifa afaaniiti, bifa afaaniiti, akkaataa afaan keenya, cinda nutqi, bakka dubbatuutti, alharf almukhaffam, qubee furditamu, biharakaatihi thalath, harakaa isaa sadeeniin qubee furdifamu yeroo dubbisnu afaan keenya akkana ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf khoo'a fudhannu, qoofii na fudhannu. Almaftuux, qaafii fathaa yeroo qaraanu, qoo qoo, si galee laal, qoo qoo, bareechii sagaleen keenya walakkaa kanatti waan uumamee yookaan takashamee tuulamee jiruu fi bareechee furdata yeroo furdatu. Kanaafuu fathaa irratti qubeelee furdatan irraa fathaan yeroo fathaa bareechee tokkoffaa irratti wanni ta'eef qoo qoo, quu yeroo dammaa immoo quu quu quu, si galee, quu akkana ta'a. Qii qii gaafa jennu immoo akkana ta'a jechuudha. Akkana fakkaata. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.